Eega Rabbiitii galatooma'a, dhibbaa dhibba galatooma'a. Akkasi ilmaan keenya munashidoota biyya mirqaansu kana cinaa naa dhaabbattanii isiniis tashjii'oota mushajji'oota jechu warra nama gammachiisu waani nashiidaan jara keenyaa nashiidaan ustaazoowwan keenyaa ta biyya gammachiiftu taateef jecha isiniis isa naa gammachiisuudhaaf wahirraan isin galatoonfadha. Eega Rabbii guddaadhaatiihi naa galatooma'a. Barakaa soommanni Ramadaanaa qabu Rabbi isinii haa kannu jecha'a. Ka Laylatul Qadriin qabu Rabbi isinii haa kannu jecha'a. Waan kannitan ammoo Rabbi isin hin dhoorkin jecha'a. Ta samii isinii haa buusu jecha'a. Ta dachii isinii haa baasu jecha'a. Ta harka namaa jirtu Rabbi isinii haa bu harkaa haa baasu jecha'a. Naa galatooma'aan isiniin ja'a. Eegaan galatoomaa je'e kana boodaan Wanninin isinii dhaamu baatiin baatii Ramadaanaati. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kurna duraarra kurna idduu irra jabeeysa, kurna idduurra ka boodaa kana irra jabeeysa, inumaa jabeeysuu bira kutee haaskaa isaallee masjida galchaa. Tanaafuu warra masjidaan dhabamnes Rabbi isin haa godhu, walumaanuu nu haa godhu, warra barakaa Ramadaanaa arkate Ka laylatul qadrii arkate Rabbi waliin nu haa godhuun ja'a. Laylatul qadriin ibaadaa baatii kum tokkoo caalti. Baatiin kumni tokko amata yoo deebisan ama 83 fi baatii afur faadha taha. Warra san arkate Rabbi nu haa godhu. Ammaas wanni niin isinii dhaamu eegaan aqiidaa amantii isinii dhaame booda tokkummaan isinii dhaama. Tokkummaa jaarmaya guututti takkaahuu dagatti jaarama. San bira kuttan Afran Qalloo jaarama. San bira kuttan Bareentuma Shanani jaarama. San bira kuttan Oromumma jaaramaan isiniin ja'a. Maalifiif waanuma namni keenya hoddummaatuunihi gargaarsiniis Namni hodduun hogguu waa nama gargaaru nama hodduudhaaf saplotti saplo wal geessi, ammaas wahi namaa gooti. Jaarmayni keessan haa jabaatu, ammaas haa babal'atu. Keessoodhaas qabaadhaa, ilaal khusuusa jaarmaya khaasii qabaachaa jaarmaya aammii qabaachuudha qabdanii. Gargaarsi keessan amma duraas hin goomu. Madrasaa isintu jaara, mustashfaa isintu jaara, masjida isintu jaara, rakkataa isinii cinaa dhaabbata, munashidoota qaceelloo gammachiisa'a. Gammachiisuu keessan kanaa jecha wahirraan gammade, kanin anuu akkasii isinirraa gammade. Rabbiin guddaan gaafii hin qabu, Rabbi isin haa gammachiisu. Jiruu dhabama hin qabne jiraadha'a, fayyaa dhukkuba hin qabne qabaadha'a, qabeenya dhaba hin qabne qabaadha'a, naa jiraadhaa, wal qabaadhaa jecha'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.